Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Barnoota uswaa lilcaalamiin. Nabi alayhi salaatu wassalaam fakkeenya caalamaati kajuu. Wanni kun, barnoonni kun wanni itti xiyyeeffatu waa'ee jiruu fi jireenya nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam. Jiruu fi jireenya isaanii guututti seenaa qofallee osoo hin ta'in jiruu fi jireenya nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam xiyyeeffata. Maal nu barsiisa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nama akkam akka tahan barnoonni kun nu barsiisa. Nama akkami nabiin sallallahu alaihi wasallam? Hammam takka nama ulfaataa, nama kabaja akka tahan nu barsiisa. Namni muslimaa bakka kana qaceellotti beekuu isa barbaachisa. Maalummaa nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maalummaa isaanii akka gaariitti beekuu barbaachisa. Keessaa'u yeroo ammaa tana. Yeroo ammaa gizee hedduu namoota arraba dheeratan, namoota dantaa adda addaa qaban, namoota yoo ummata islaamaa rifachiisuuf yoo lolchiisuuf tuqanii ilaaluuf tattaaffii godhaniin, waa'een Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeroo hedduu dabree dabree ka'a. Faaruun osoo hin tahin karaa isaan arrabsuuti yoo tuquutiin waan akkanaatu dabree dhagayamaa deema. Oduma deemu dhagayamaa deema. Yeroo takka ol ka'a, yeroo takka ni dhaama, yeroo takka akkanaa deema. Nuti waanuma namni jeessan balaaleffatuu qofaaf ori'uu dura ufumaafuu hammam takka nabii waan tahe beeyna sallallahu alaihi wasallam. Asi amma dubbiin murteessan as. Namni fedhus si faarsaa, fedhus dhiisaa sunumaatiimi. Kanama rakkisu hammam takka nutumtinuu waa'ee Nabi Muhammad beeyna sallallahu alaihi wasallam. Kana nama fayyada. Guyyaa 2-3 kalee fi har'a namtichi mataa dhagaa tokko Muhammad darajaa maqaa isaa dha'uu namni saalfatu taasisaa jirraa jedhe. Masii galee miidiyaa irra jiraa beeku. Darajaa namni maqaa isaa kaasuu saalfatu taasisaa jirraa jedhe bara. Namtichuma tokkichaa beeku. Maal jechuun akka namni isatti isuma himatuu qaanfatu. Akkas taasifnee jirraa jedhe. Nama Itoophiyaati. Amma nama Itoophiyaa kanaatu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam namtichi mataa dhagaa sun akka namni irraa qaanfatu taasisuu dandaya? Hin danda'u. Laakiin haasawni akkanaatu jira. Amma yoo galtee amma agarta. Yoo duruu agartanii jirtan. Namoonni kun yoo nama kashlabbee, yoo nama waa'uma Nabi Muhammad irraa sallallahu alaihi wasallam, Muhammad nabiyyi Islaamaati jechuma qofa beeku, namuma hamma kanaati jechuudha. Nama wayillee beekuu miti, nama gatii namallee beekuu miti, nama madaalullee beekuu miti. Haa ta'u immoo jechi ulfaata. Waa'een Quraanaa, waa'een Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waa'een Islaamummaa sarara diimaadha kun ummata Islaamaa biratti. Namni bakka kana naanna'u namuma jawwee bofa matatti maratu. Namni bakka kana naanna'u abboo fedhe haa ta'u nama bofa matatti maratu. Wanni nama yaachisu maqaa Muhammad akka namni itti saalfatu taasisaa jirraa jee inni. Nuti kalee maal jenne? Irra hedduun maqaan moggaafamee bara 2025 kana biyya Israa'el keessa maqaa Muhammadii jenne. Akkanuma kanaami. Itti saalfatamaa jira moo ol ka'aa jira? Aksarul asmaa'i aalama keeysatti irra baay'een maqaa namni moggaafatee maqaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fil aalam qaraa dubbisa aksarul asmaa'i fil aalam maqaa nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manni maqaan Muhammad juu Ahmad juu keessa hin jirre maatuma ta'ee numa takka taabee yoo maatii barakaa qabdu taate takkaa Muhammadii jira takkaa Ahmadii jira maatii tana keessa. Namtichi xiqqaan tokko immoo takkaa namni nu isa hin beeyne yoo waa beekamtii barbaadu amma beekamtii barbaaduufis waa balleessitaa beeka. Waa tolchitee beekamuu waan hin dandeenyeef atiree wanni tolchituu hin qabdu kanuma kanaafi waa tolchitee beekamuu waan hin dandeenyeef balleessitee beekamuu qabda. Masii galee amma wanni deemu kana yoo muslimallee ta'e yoo feete kafartillee uf beeksisuu qabda. Intalti Quraana cirte ta Jabuutii cirte tun intala Itoophiyaati. Nama Itoophiyaati. Biyya Jabuutii Quraana cirte. Boolisni qabee hoggaa qoratee maa cirte jedhaniin saahibtitii tiyya takkaatu yoo beekamuu feete Quraana ciri naan jettee jedhe. Kanaa beeka. Yoo beekamuu feete Qur'aana ciri naan jette beekamumaa jecha ciree jedhe. Haya gaanii beekamtaa jedhanii umrii itti faradan Jabuutitti. Umrii. Isii fi saahibtittii sanis. Umrii. Mee mijiyyoon sun amma umrii guutuu mana hidhaa teessee ajala achitti eeggatuun zamana namni kabajaa cabsee waan fedhe dalagee beekamuu barbaada. Yoo waa dilaawee beekamuu barbaadu. Dili yakka dalagee beekamuu barbaadu. Kafaree beekamuu barbaadu. Namni al-istihzaa'u bil Qur'aan, Qur'aanatti taphatuun millarraa nama baasaa beeku. Amantumarraa si baasaa beeku. Istihzaa bil Qur'aan. Amma darajaa namni kafaree beekamuu barbaadu. Kufrillee dilii biroollee bira dabree yeroo akkana jirru keessatti waa'een Qur'aanaa akka gaariitti uummanni kun Qur'aana beekuu qaba. Tokko tokkoon isaa ergaa Qur'aana keessa jirtu hiikkaa isaa beekuu qaba. Tokko tokkoon isaa seenaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maal akka ta'e beekuu barbaachisa. Beekuu qofallee miti, at-ta'riifu bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eenyu akka ta'an beeksisuu hojii namoota kanaati. Tokko tokko nama amanee jechuudha. Eenyu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Namoota hin beekneef illee beeksisuu jechuudha. Namni waa beeku nama cubbuu garaa hin qabne, nama qalbiin isaarra cubbuun hin jirre, namni nagayaa waan Nabi Muhammad ta'e ni beeka sallallahu alaihi wasallam. Namni immoo cubbuu gararra jirtu, cubbuun qalbii isarra jirtu, jibbanti wahii jirtu, yoo tuffii wahii jirtu, hamma fedhe qara'ullee haqa arguu hin danda'u. Li'annahu cubbuu santu harkaa isa qaba. Wanni amma nuti barannu waa'ee Nabi Muhammad laalchisee sallallahu alaihi wasallam waan tokko tokko nama amanee irratti xiyyeeffatee qaceellotti beekuu qaba. Kitaabni kuni nuti amma haga harka tokkorraa harka sadirraa tokko lee guutuu baatu amata bara dheengaddaa dura qara'an. Wanni kuni YouTube keenyarra jira. Hordofuu dandeessan. Achirraa hordoftanii hanga darsii har'aa kanatti achirraa argachuu dandeessan. Maal Nabi Muhammad akka ta'e sallallahu alaihi wasallam. Kun ammoo dabalataan kaarra harkaa qabnu kana. Namni Muslimaa tokko tokko nama amanee waa'ee amantii isaa bareechee beekuu qaba. Yeroo qayyar beekuu. Sanirraa kitaabni kunis wanni inni nu barsiisu sani jechuudha. Barnoonni keenya har'aa naqaa'u hayaatihi, qulqullina jiruu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jiruun isaanii qulqulli yakka tokko, yakka xiqqaa fi guddaa, yakkinuu qarqara isaan bahanuu hin baane. Qulqullinni jiruu isaanii maal akka fakkaatu laalla. اتصفت حياة النبي صلى الله عليه وسلم قبل الرسالة وبعدها بالنقاء التام. Jiruun Nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam odoon ergamin duraa fi eega ergamanillee qulqullina guutuu ta'e, galmee qulqullii duniyaa tanarraa yoo jedhan Nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maaliif? Li'annahu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wa innaka la'alaa khuluqin aziim. Nama haala haalaa amala bareedaa ittiin bareedaadha irra bareedaadha nama qabu jee Rabbiin ragaa bayeef Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Wal akhlaaq haala guutuu haalaa fi amala wash-shamaa'ilil aziima haala babbareedaa guddaa allatii qalla maa tajtami'u fi tilka al-bii'a al-jaahiliyya li ahadin gadaa isaan jiraatan gadaa wallaalaa san keessatti namni tokko waan akka isaan qabanii kana qabaatuu kan dandeenye Rabbiin Nabi Muhammadii kenne sallallahu alaihi wasallam. Dhalootumarraa tika Rabbiitii beeka. Dhalootumarraa dhalatan ani nikaahanin dhaladhe jedhan.